Isii keessa akkaan jiru ni ilaala. Nin caqasa. Ilaa kun farree jechaa jira. Ni. Are Ilaa akka baay'ee si jaallatu farree dhaggeeffateetti. Farree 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 farree. Ara farree. Isa dhugumaan si. Farree. Achi garagalii. Wayyoo. Nama. Guyyaa dheeraa yoo si wajjin fiigaale, lilifadhu hin dadhabu anti golle, jireenya koo miidhagsitee yaa jaalale, Oromtitti lammii kiyyaa yaa magaalee, Oromtitti lammii kiyyaa yaa magaalee. Warri arraa dibbee tumee wal utaalu, hinaafanii bultii namaa keessa galu. Boru nutti kofluu beekii waan hin tolu. Hin jiru wanti jireenya kee nyanuu caalu. Hin jiru wanti jireenya kee nyanuu caalu. Adda garaa keessa dhooyte. Akkam jirtan hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo? Akkam nagaa nuuf qabdanii, fayyaa nuuf qabdanii jira jirtu? Haraan Itoophiyaa kaameraa dura jirra. Akkam jirtan hordoftoota keenya? Dhiyoo kana akkuma beekamu isinirraa bannee jirra. Immoo bakka haalota haala jiru wantoota adda addaatu akka isin irraa turre nu godhee jira. YouTube irraa turre jirra. Wal irraan bannee jira, wal gannee jira, wal irraan bannee. Dammoo viidiyoo dheengadda gaddisne irratti baay'ee itti bohaartanii, baay'ee itti bashannantanii. Hannichoo meekaappiidha. Meekaappii naa dibi. Qarshii 10,000, qarshii 20,000 naa dibda maarri nokko tokko. Beeksisa daleeni viidiyoo sanii Beeksisa hojjechaa akka diraamaa gooneeti beeksisa hojjenne jechuudha. Kanaafuu hordoftoota keenya viidiyoo san akkasitti nuuf badaadha. Annichoon tiyya meekaappii jettee nan cinqitu nan darartu. Eeyyaan cinquune jechaadha. Kan si cinqa silaafu. Yaa nan darartu. Beeksisa dalagneef. Dammoo asumaan warri beeksisa feetan nu qunnamuu dandeessan lakkoofsa kanarratti nu beeksisaadhaa kottaa jettan. Hordoftoonni keenya warri keessattuu naannoo jira dhiyaatan dhufanii isinirraa fayyadamuu danda'anii wantoota beeksisa irratti beeksisa feetan isiniif jira kunoo nuti. Annichoo meekaappii miti gabii. Ani meekaappiitti gadhiisa miti. Kanaafuu annichoo meekaappiin guyyaa sana annichoo meekaappii taate garuu meekaappii dibattee meekaappiidhaan annichoon tiyya meekaappii dibachuudhaan minaamin uumamaan na bareeddudha. Annichoo tiyya baay'een jaaladha, baay'een kabajaani. Annichoo akkasii ni dararta. Anis baay'ee si jaalladha. Ni dararta. Garuu hordoftoota keenya naaf annichoon maaliif YouTube irraa dhabamne dhugaa rabbi isinitti himuudhaaf jaalalteenya tu online irratti yoo dhiisne yoo waan jiru akka nu dhagayame. Bakka gizee online kanatti akkaataa laayifii keenya akka dhugaa kana ol baasne gufumaa fi gufaata bakka naaf annichoon akkaatuma wal lolu nutti heddummaate. Amma immoo garuu YouTube irratti viidiyoo keenya gadhiisuu dhiisnaan nagumaan gammachuudhaan naaf annichoon tiyya jirra jechuudha. Garuu wal ani YouTube kana isinirraa baduu yaana akkam jettan mee isin koomantii irratti yuutuubii kanarraa isinirraa baduu yaana bakka jaalatiin taasirra wal jaalannu dhaabuuf bakka naaf ennichoon. Jaalalli keenya akka nurraa baduu hin feenu. Sooshaal miidiyaa kanarratti ol baasnaan jaalalli keenya laaqamuu eegaltee lallaaqamuu eegaltee naaf isin illee asuma irratti wal jaalachuu eegalee haa ta'u immoo garuu namoonni hedduun illee garuu lafarratti jaalalti teessan tun bakka yoo online irratti ol baasuu baattan lafuma irratti yoo dhiifattan hin jiru jiran namoonni hedduun. Isinoo akkam jettan mee yaada isin irraa barbaanna. Asirra dhaabbannee yaada keessan irra dhaabbannee bakka viidiyoo keessanii hojjennu ta'a. Tettee aantu yaada keessan irra dhaabbannee. Dammoo wanta akkaan isinitti himuu fedha. Nama wal jaalatu tokkoof akka wal jaalatu onni irraa wal jaalatu gaaf namni arku maaf nama wal jaalatu adda baasuu fadha maaf jaalata gaafiin kiyya. Namni hannichoo jaalachuu hin jirreetu ammaan tana jaalatiyyaa fi si arke hannichoo jaalachuu eegale. Anis na jaalachuu eegalte dubartii meeqaan na butuu deema si dura hannichoo dura dargaggeessa meeqaa isin na jalaa butuu deema. Sababnis onlaayina kana gubbatti sooshaal miidiyaa gubbatti wal baasu. Kanaafuu hordoftoota keenya mee isin maal nuun jettan jaalati san sooshaal miidiyaa gubbatti ani immoo akkamiin yaada maaliin qopheeffadhanii beektanii yoo asirratti isinii mul'anne bifa diraamaatiin diraamaa fa'aa yoo isiniif hojjenne malee hannichoo fadhu obboleettii tiyya godhee fadhu. Akkoo tiyya godhee fadhummaa tiyya godhee. Kanaafuu yaada isaaniitiin osoo deemee Bakka, wayyuu sin koomentii irratti nu beeksisaa jechaadha nutti himan jarri. Bakka naa fi isii kan wal jaalatu kana mee rabbii keessa sodaadha. Ana akkanatti dura isii dhabuu hin dandeenye. Onnee tiyya tana keessa jirti. Isiillee Kanaafiyyuu anillee jarra isii keessa akkaan jiru nuuf ilaala. Nin caqasa. Ilaa kun farree jechaa jira. Ni. Are Ilaa akka baay'ee si jaallatu farree dhaggeeffadheeti. Farree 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 farree. Ara farree. Onneen isii farree farree iddoo akkam jechaa bulti. Farree farree jechaa bula ka. Farree kottu kottu jecha. Inni jechuudha. Dhugaa rabbi dubbachuudhaaf hordoftoota kiyyaa ani jechuun baay'een jaaladha. Bakka namoonni hedduun jaalala onlaayinaa tanii ofirraa dhiistanii bakka jaalati isin lafuma irratti dhiifattanii akka nama tokkotti nama gorsa namaa kafulanii jira. Mee akkam jettan mee hiraarree bakka YouTube irraa kanaaf isin irraa banne bakka waan biraatiif miti. Hordoftoota keenya waan babbareedduu laayifii keenya bareedaa akka dhugaa san gizee akkasitti asirra baanee isiniif hojjennu onnee irraa isiniif hojjennu bakka isin hin dhiisne hin dhiistan bakka isinumarraa hiika tokkoo fi lama bakka haasili nutti ta'a. Tan hin jaalanne fa'aa kunoo isin jaalanne jettee dhuftee haasili nutti taati. Mee akkam taana ta'u laayifii dhugaa isin hojjechuudhaaf duuba nutti ulfaatee jira bakka ammaan tana. Ani coomee hin ulfanne. Isa immoo baay'ee ulfaatee jira waan ta'eef kanaaf iyyuu jarri waan jarri jedhanii jenneenna. Komentii irratti nuuf barreessaa. Bakka koomentii irratti nuuf barreessaadha. Dammoo har'aan tana laayifii xiqqisha naaf jechuun wal jaannee jirraa bakka isinillee nu yaadatanii jirtanii xiqqisha xaxxabanneeti. Mee har'a chaalenjii xiqqoo takka si baasa. Dhugaa dhaabadhu dhaabadhu. Qodaa kana gatti isaa bikka kanatti. Mee chaalenjii xiqqoo xiqqisha deeqa meeqaaf siin kakkabalammaas lachu wal kaballaadha. Dandeessi garuu na kabaltee jennaan rakkoo hin qabu. Takka immoo kaballaa iyyuu iyyuu. Chaalenjii xiqqoo tokko asuma gattaa'e yaadaan na dhufe asumatti. Asumarraa xiqqishoo hojii taphachuu eegalla. San booda immoo deemnee shirshir jennee taphannaa. Adaraa keessan immoo warroonni chaanala kanaaf haaree taatan. Subscribe gochuu hin irraanfatinaa. Subscribe san tuquudhaan ammallee like tuquu hin dagatinaadha. Viidiyoo kanallee share godhuu hin dagatinaadha. Isin jaalanne. Amma karaa tapha keenyaatti deemna. Karaa tapha keenyaa. Gattaa'e. Taa'i. Eenyumaa akkasitti eessaa? Ani akkasii jala taa'i. Lafa taa'u akka keetti. Okay, taa'i achirraa. Rakkoon qabu si yoo barbaadde lafa taa'uu danda'a. Taa'i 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 taa'i. ምንም ችግር የለም። አዎ አሪፍ ነው። ላይፍ አዎ ላይፍ ነው። አዎ አዱኛ ብላሽ እኮ አዱኛ ብላሽ። አዎ እሺ jedhi kan taphannaa. Okay, eenyu dura taphatame? An dura taphadhu. Okay, dura taphadhu. Innaa dhaabu. Hordoftoota keenya gara silkii kanarraa qabi. Laal hoggaa aayilaan tana akkana ol darbee dhaabe kaballaa harkataa. Garuu dandeessee natti cakkan taa'ee jedhe. Qixaaxa waan hin fedheen godhadha bakka. Ayyee. Atis waan fete godhadha. Eesh. Itti dhaggeeffadha. Qixaaxa waan hin fedheen godhadha. Atis waan fete godhadha. Eesh eesh. Waan barbaanne jechaadha. Waan barbaadde godhadha. Eesh. Eeshi. Garuu naaf. Obboleessi kiyya xiqqaa kana. Oh my goodness. Kaameramaan as dhiiti. Kaameramaan nos darbe waan keenya. Xabee galee. Bishaan kanaatti bitu. Bishaan kana irraa dhugu. Eesh irraa dhugi kan irraa Irraa dhugi. kennas. Jedhi amma. Eshi. One, two. Three. Ah. Eshi jedhi maal ajaju barbaadde? እንዴ Diina ise. በቃ qixaaxa kee bakka kanuma godhu. Okay. Eshi kun siif haa ta'u. Hai, si dhungoo duraan isin ol gochuu jirta. An garuu. Siifin laaffisee kam duraan ol gochuutu hin jirtu. Ishi naan taane bakka. ኧረ isa lammaffaatti dalaguu. Achi waan tokko irra deebi'a. Hin taane hin taane. Attu. Eshi bishaan irraa gannas gaa. Hin qannas. Farree. Farree farree. Maal? Wuu! Jedhi. Inni haa inni ijoollee. Ishee godhu fedha asumatti darbattee Farree kitaaba. kiyya. Hordoftoota kiyyaa amma taraa tana ni shawwadameen siin godheem. Eeyya. Awla milaala. Ilaalna hawa. እንዴ Eshi. Jaalalaan qabame jaalalli ansirraa. Gaara ifte dhabe yaada kee na jaraa. Na ta'aa jira. Ooltiin bulinarraa. Wayi farree kiyyaa. Dhaabbiseen ture dhugaa harkaan hin dingarsa. Okay. Ay, geelin tirifte kaa. Na diiga dhiisee. Isa dhugumaan si. Farree. Kanaafuu maaliin si qaxxaa? Na kabala kaa, na kabala. Sin kabalu. Kaatee na baattaa jechaadha. Okas haadha. Si gudduu tanaan okaachuu danda'a. Ammaan tan laaffadheetiin jira akka durii mitanii. Kaayee kaayee na baadhu na baadhu. Ndoo na baadhu. Waan biraan irraa godhe kan Hin barbaadu hin barbaadu. Achi garagalii. Wayyoo. Na baadhu. Deeme achi garagalii. Karaa achi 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 garagalii. Achi garagalii. Gara fuulduraa garagalii. Achi deeme. Singootu na jeestee jirti wallaahi billaahi. Anuma challenge kana anaaf fide bakka mee maal kun challenge Na kana buusi fide. bakka ishii. Ani gadi Akka hin dadhabne na buusi. Bakka dadhabee jira. Ishii na buusi kaa. Bakka. Wallaahi anicho. Uff. Ani akkana godhi ani akkana godhi. Ingaa bakka taphannu. Ni taphanne ni taphanne deem deem deem. Ayi na baadhachisti kana. Ishii jedhe ishii. Baadhachisti deemta. Innaa akka kanaan sii taphadhe. Kana na goote. Kana na goote. Kana na goote. Ishii. Wayineetu ammas nagee. Jedhe ishii. Kufee ba. Ni kufe. Wayi ni kufe kaa. Akkoo. Wayi akkami kufe. Akkami kufe mee. Mee akkami kufe. Kufee Mee akkami kufe. Ilaa akka akka amma Ee kufe kana. kufe ni kufe bar. Eh. Akkami kufe. Akka Kunoo akka margitu kana. Dhaabbatee kufe. Dhaabbatee kufe. Eh. Oh my God dhaabbatee kufe. Farree ishii. Eshi. Ishee. Wayi farree kiyya. Maaliin godhaa? Allaaliinaaf godhi gaaqxaa Maaliin godhaa? Atiin. Maaliin godhaa? Maaliin godha dhiif yaa rabbi kiyyaa danaaf ta'a. Daffi na faarsi. Daffi na faarsi. Sirba bareedaa tokko naaf. Nagaa Sirbaa. Haala sagalee hin qabu. Daffi let's go. Sagalee kan keetiin barbaade. Hindi farree naa geeddari naa geeddari. Siin geeddaru. Aan sirbaa hin beeku. Haa bakka na faarsi. Hayi farree kiyya farree kiyya farree kiyya. Farree keetii. Naa geeddari rabbeediti. Dafi gaa. Oo rabbi jedhanii. Naa geeddari. Akkasitti siin geeddara bakka. Way akka garaan alaatti uffatti. Akka garaan alaatti. Way dhalaatan. Leenuu malee. Shama naa geeddari naa geeddari. Ishii haa bakka. Hindi. Argitee an tokkichumaan ati waan amma si qaxxaa jechaa. Siin kabala bakka. Booksiidhaanii. Ol ka'i, ol ka'i, ol ka'iin si kabala. Ka'i. Bakka kaballaa. Qassariiti garuu. Ay, itu harkaan tak siin kabala, siin kabala jadi siin kabala. Bakka siin kabala. Ndee farree. Siin kabala mi bakka. Na kabali. Garuu qassadii na kabali. Ndee. Ndee siin kabalettee of kabalaa turte. Wayi farree. Ansin irraanfannee maaloo jaalala kee dhiisee waanuma keen yaadaa taa'us halkanillee ciisee maaloo mana deessita yaadoon na bobeessite kootu waan haftees laalii jaalalaan qabamee malaan.